Rahmaan yaa Rahiim, Rabbi yaa Aliim yaa Kariim, nu jabeenya keetti hirkannaa, nu gargaari yaa Mawlaanaa. Allah yaa محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Gaafii 17rra geenneetiin jirra. Gaafiin 17ssaa wanni inni jedhu: ما حكم دعاء الأموات أو الغائبين؟ Maali hukmiin yaamachuudha nama du'e, warroota du'an yaamachuudha, أو الغائبين yookaan warra fagoo jiran yaamachuudha, hukmiin isaa gama shari'aatiin maa inni jechuudha? Jawaab, deebiin isaa: دعاء الأموات, warroota du'an yaamachuun, أو الغائبين yookaan warroota fagoo jiran yaamachuun, warra naman dhageenye ka waa namaa godhuu hin dandeenye yaamachuun, من الشرك الأكبر, shirkii guddoo irraa lakkaayamaa jechuudha. Shirkii gurguddoo irraayii jechuudha. قال تعالى, Rabbiin ol aane jedhe: ولا تدع من دون الله, hin yaamatin, من دون الله, Rabbii gaditti hin yaamatin yookaan Rabbiin bira dabritee waan biraa hin yaamatin. Waan akkam? ما لا ينفعك, waan sin fayyanne hin yaamatin, ولا يضرك, waan sin rakkifnes, akkasuma waan sin rakkifnes hin yaamatinii jechuudha. فإن فعلت, yoo san hojjette, yoo waan sin fayyadne yookaan waan sin rakkifne kana ka yaamattu, isa ka gabbartu taate, فإنك ati, إذا yoos, من الظالمين, zaalimtoota irraayi. Zaalimtoota jechuun maal jechu? Kitaabni fassaree jira. الظالمين أي المشركين, warra Rabbitti waa dabalanii taataa jechuudha. Warri Rabbitti waa dabale maaliin zaalima jedhame? لأنه ظلم نفسه بالإشراك بالله. Rabbitti waa dabaluudhaan lubbuu ufii miidhe, miidhaa guddaa. إن الشرك لظلم عظيم ni Rabbiin kenna jedheef miidhaa guddaadha. Lubbuu isaa akkama miidhe, akka ibidda keessaan baane isii godhe. Kanaaf zaalima jedhamaa jechuu warri kuni, namni Rabbitti waa dabaleetiin hin jedhe. وقال صلى الله عليه وسلم, رسول ربي jedhan, nagayaaf rahmanni isaan irratti haa jiraatu: من مات, namni du'e, وهو يدعو, haala yaamatuun inni yookaan haala kadhatuun, من دون الله, Rabbii gaditti, ندا, shariika wahii yookaan waahila Rabbii waan taasise wahii haala yaamatuun yookaan haala isa gabbaruun namni du'e, دخل النار, ibidda seene jechuun ibidda seenaa jechuun kuni muhaqqaqa akkasi. دخل النار jedhe fidee, ibidda seeneetiniin jira jechuun ibidda seenaa jechuu. Maniin tuniyyuu maanaa isaa taqliibaas gooti, ibidda seenaa. دخل النار, ibidda seena namichi akkanaa kun, kuma takka shakkiin qabu, jawaaba sharxii waa walirratti taateef jechuudha. Maniin sharxiyyaadha, nama hunda qabatti, nama Rabbii gaditti waan kana yaamate. رواه البخاري, hadiisa Bukhaaritu odeesse, shakkii tokkon qabu, sahiihaa jechuu, hadiisa Quraana wal gargaaranii. Hayyee, سؤال, gaafiin. 18ffaadha. Gaafiin 18ffaadha maal jetti? Halid du'aa'u ibaadatun? Sa du'aa'iin ibaadaadha? Waan tokko yaamachuun ibaadaa jedhama? Kadhachuun ibaadaa jedhama? Deebiin isaa na'am, ee, addu'aa'u ibaadatun, du'aa'iin ibaadaa jedhamti. Waa yaamachuun ibaadaa jedhamti. Rabbi kadhachuun ibaadaa jedhamti. Waan biraallee kadhachuun ibaadaa jedhamti. Saniif shirkii taateeyyu. Osoo ibaadaan ta'in shirkii keessa hin galtu osoo umuura duniyaa ka taatu taate. Waan biraa bira dabranii kadhachuun shirkii wanni jedhamteefu waan du'aa'iin ibaadaa taateefi. Qaala ta'aalaa, Rabbiin olaane jedhe, wa qaala rabbukum, Rabbiin keessan jedhe. Na kadhaa, na yaamadhaa, astajib lakum, isiniif awwaadha. Inna alladhiina, isaannan, yastakbiruuna, boonan, an ibaadatii, ibaadaa kiyyarraa. Kuno an du'aa'ii jedhee wanni hin deebisuu dhabeef ibaadaa ta'uu ibsaatiniin jira. Inna alladhiina, isaannan, yastakbiruuna, boonan, an ibaadatii, ibaadaa kiyyarraa, na gabbaruu irraa warri boonan. Gabbartiin sun maa inni kadhaa baana, warri na kadhachuu dhiisan jechuudha. Boonanii, sayadkhuluuna, seenuuf jiran isaan, jahannama, jahannamiin seenuuf jiran, daakhiriina ay dhaliiliina, haala xiqqaatoo tahaniin jechuudha. A'aadana Allahu minhum. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, Rasuulli Rabbii jedhe, nagaaf rahmanni isaan irratti haa jiraatu, addu'aa'u Sallallahu alayhi wa sallam, Rasuulli Rabbii jedhan, nagaaf rahmanni isaan irratti haa jiraatu, addu'aa'u, du'aa'iin, huwa al-ibaada, inni ibaadaadha jedhan. Rabbi gabbaruudha inni. Rabbi kadhachuun kun Rabbuma gabbaruudha jedhan. Kanaaf du'aa'iin ibaadaa jedhamti jechuudha. Daliilli hadiisaa fi Qur'aana irraallee arganneetiniin jirra. Akkaan. Rawaahu Ahmadu, hadiisa kana Ahmaddu odeesse, waqaala Tirmidhiyyu, Tirmidhiin jedhe, hasanun sahiihun, hadiisni kun hasani yookaan sahiihii jedhe jechuudha. Namni gariin hasan jedheen, namni gariin ulamaa'ii irraa sahiih jedheeniitiniin jira jechuudha. Yaa Allah, simatu ijaara, simatu diddiiga waa mara. Simatu ijaara, simatu diddiiga waa mara. Rahmaanu Rahiim, kiyoo ijaarte nun diigin hadaraa.